Qillisa qalbiidhaa qalamni weeddisu 101 lakkoofsa 10 Afaan Oromoodhaa Afaan Oromootiin. Oromoon afaansaa Afaan Oromoodhaa Afaan Oromootiin qajeelee qajeelchee dubbatu walitti. Dur yoo muuda dhaqu hennaa ganni bahee birraa irreeffatu guyyaa ayyaanaatti. Baga itti deebine, baga nu deebise, baga nu dachaase jedhee harka banee galata galfata Waaqa isaatitti. Nu'uun har'aa garuu Afaan Oromoodhaa dubbanna ka jennu, ergaa afaan biraa Afaan Oromootiin himuu yoo barbaannu yaannee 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 yaada uduu hin taane jecha ka nu hiinnu. Akka fakkeennaatti barri tokko lufee marreetti deebinee hennaa kaan simannu, guyyaa ayyaanaatti hennaa walitti dhufnee gammachuu ibsannu, Inkwaan adarrasaachuu waan jedhu as fuunee baga ittiin isin gahe jennee jecha hiinna. Keessummaa simachuuf akka aayyaa aabbaa shoo shoo nooruu anaa dhufuu dhiifnee hin jirree barbaanna. Inkwaan danaa maxxuu as garagalchinee baga nagayaan dhuftan jedhaa jaatanoofna. Maqaan kiyya ebalu yookiin ani ebalu jennee itti himannee namaan wal barachuu lafumatti dhiifnee maqama keennayyuu akka nama hin beennee ekalee ibbaalallo waan jedhu as fuunee ebalu naan jedhan ebalu jedhama jenna laphee dhiibnee. Egaa uduu kaanee deemnee keessuma deddeemne waan Afaan Oromoo guddinna hanqise qabee quucarseeti himnee keessaan baanu akkanaaf akkanni guutee cambalaqee marguma lafaati. Yaa abbaa afaanichaa Oromoo qomoo koo afaan kan keetuu bar kafana biyyaati. Akkuma jedhame baay'een jecha isaatuu cirracha ol guute kafaan galaanaati. Kasan caalu ammoo afaan kan kee kuni saayinsii herregaa qofa osoo hin taane herrega saayinsii qorqalbii kan keeti. Inni nuu uf gaha ija gurra arraba harkaa miilaa miira afaan biraa irraa itti hin barbaadini isumaan isa himi isumaan dubbadhu. Isumaanis kolfii isumaanis baldii isumaanis booyi isaan dhukkubsadhu. Isumaan cirqanii isumaan laaladhu isaan alaan alii isumaan wayadhu. Isumaanis aarii isumaan dallanii isumaanis biibbii isaan dachaafadhu. Isuma deebisi isumaan gaafadhu isa keessa keetii isatu siif himaa isumaan himadhu. Hiikkaa jecha tokkoo, hiikkaa yaada tokkoo guutuu fayyadami wanna inni jedhu Afaan Oromootiin guutii namatti himi. Kana godhuuf ammoo afaan polatika'aa jecha afaan tokkoo afaan saniin yaadee garagalchuu baldu afaan kan keetitti. Ka yaada uduu hin taane jechuma jechatti hiikuudhaaf karkarsu baakkicha dhiisiitii. Otticha seer-lugaa polotikaa afaanii ka Afaan Oromoodhaa garaasaa baniitii Afaan Oromootiin qoraasii qoradhu, yaadii barreeffadhu, kunuunsi afaan kee dubbadhu yabootii.